Akkam jirtu hordoftoonni fi jaalattoonni Qubee Jenereeshin nageenyi badhaadhaa. Har'a kan waliin ilaallu waa'ee seenaa Suusiniyoos ta'a. Suusiniyoos eenyu? Suusiniyoos dhuguma ilma Oromoo ture? Seenaa isaa gabaabbinaan ilaalla. Mootiin mootolii Amaaraa kan Suusiniyoos jedhamu ilma Oromoo akka ture dhageessan ta'a. Oromoon nama moggaafates nama guddifates ilma ofii isaa irraa adda baasee hin ilaalu. Seenaan isaa dheeraadha, garuu gabaabsufan yaala. Oromoonni biyyi isaanii biyya Habashaatiin wal daangessu kanneen akka Oromoo, Raayyaa, Yajjuu, Walloo, Tuulama keessaa Bichuu, Jirruu, Jidda, Galaan, Salaale, Darraa, Macca keessaa Sadan Liiban, Guduruu, Horroo fi Amuroonii bara sonaan dheeraa dallaa sibiila Sawaagan irratti ibsame san ta'uun Habashoota biyya isaa qabachuuf itti duulan ofirraa ittisaa ofirraa deebisaa turan. Jarri biyya Sadan Liiban kana hoggaasan 6 ammayyaa, 4 walisoo fi 7 kuttaa'ee abbaa gadaa tokkoon odaa tokko jalatti wal bulchan hedduu rakkisani. Loon booji'uu, midhaan ooyiruu keessa jiru gubuu fi gandeewwan ibiddaan barbadeessuun Oromoota gidirsaa turan. Booda rakkannaan yaa'iin Sadan Liiban kun bakka bokkuu isaa caffee yaa'ii isaa Finfinneetti wal ga'ee seera tume. Erga Amaarri homaan dhiisuu didee egaa waraanaan biyya keenya barbadeessuu hojii isaa taasifate. Amma nuti waraana kana biyyuma isaa geessina jedhanii walii galan. San booda waraanni Sadan Liiban kun ofirraa ittisuu bira kutee laga Abbayyaa ce'uun isaaniin loluu jalqabe. Sana booda biyyi isaanii nagaa ta'e. Innaa isaan darbanii Abbayya ce'uun itti dhufan Oromoonni kun akkuma saganteeffatanitti Abbayya ce'uun waraana biyya isaanii geessaa turan. Waraana akkanaa keessatti ilmi mootii Amaaraa Suusiniyoos kun booji'ame. Oromoon tokkummaadhaan ka'ee alagaa biyya isaa weerartee turte gootummaan lolee lafa isaa deebifatee daangaa biyya isaa eegsifatee ture. Bara sanatti lola keessatti booji'amee kan ture ilmi Habashaa Suusiniyoos kun harka abbaa gadaa Oromoo nama Bokkuu jedhamutti guddifamee ture. Ilmi Habashaa Suusiniyoos harka Oromootti kan guddifame kun Gondaritti warra sanyii mootii Gonfoo irraa dhalate. Mootii Gonfoo jechuun aangoon abbaarraa ilmatti kan darbu jechuudha. Oromoon ilmoo namaatiin daldaluu amantii waaqeffannaa keessatti laguudha, hoodaa raamuudhas. Kana seerri gadaa madda dimokiraasii dhala namaa ta'e kun seeraan dhoowwa. Nuti dukkanaa fi wallaalummaa ginni bittee Habashaa nu haguugsise irraa kan ka'e ilmoon namaa cufatti himachuu dadhabne malee inni kun waan Oromoota addunyaa irratti raajeffachiisu ture. Ammas darbe jennee dhiisuu miti mee itti haa jabaannu jenna. Oromoon akka nama waraana irratti boojee qaamaa fi qalbii isaa hin madeessine akka warra Habashaa, warra Arabaa fi warra Faranjiis fa'aas booji'us nama biraaf dabarsee akka hin gurgurre ni beektu. Nama boojee sanas yoo fedhii deebee warra isaatti galuu qabaate gara warra isaatti nagaan geggeessa. Suusiniyoos garuu warra isaatti deebuu ni dide. Kun kan agarsiisu inni durumaa itti yaadee mari'atanii akka booji'amee icciitii lola Oromoo akka boru waan godhame fakkaata. Namni waraana irratti booji'ame hamma waggaa 2tti akka warri isaa Oromoo wajjin walii galanii nagaa buusanii inni biyya isaatti deebi'utti eega. San ta'uu baannaan fedhiin nama sanii gaafatamee feenaan biyya ofiitti deebi'a, feenaan immoo moggaafamee qaama uummata Oromoo keessaa isa tokko ta'a. Warri Suusiniyoos sun isa hin barbaanne, innis gara isaaniitti deebi'uu hin feene. Akkuma seera gadaatti yaa'iin Sadan Liiban wal ga'ee isa moggaafate. Seera moggaasuu akkanaa keessatti nama isa booji'etu akka abbaatti isa fudhata. Abbootii waraanaa kanneen Sadan Liiban keessaa namni isa booji'e kun nama lammiin isaa Abeebee warra Booranaa ta'e Abbaa Duulaa Bokkuu Kuraa kan jedhamu ture. Bokkuu Kuraa kun namni
Manni isaa kunnoo tulluu goromtii san jala ture. Suusiniyoos akka seera moggaafamsaniitti akka kakuu yaa'isaniitti sabni isaa Oromoo gosni isaa sadan liiban lammiin isaa biyyi isaa biyya Oromooti jechaadha. Inni akka seera Oromootti karaa abbaa isaa jechuun karaa bokkuu kuraa hamma balbala sagaliitti karaa haadha warraa bokkuu kuraa hamma balbala torbaa asiitti fuudhuu hin danda'u. Suusiniyoos afaan Oromoo dafee baratamaa fi qabatamaa kana innasuma baratee booda yaa'ii keessatti illee ka'ee lallabuu jalqabe. Sangaa fardaa kennameef saniin garmaama leenjii waraanaa barachaa ture. Waggaa 8 guutuu biyya Oromoo keessa akka Oromootti aadaa fi duudhaa Oromootiin jiraate. Booda erga icciitii lolaa Oromootaa fi dadhabbinaa fi cimina isaa sirnaan bareechee baree biyya isaa isa kan duriitti deebi'uuf hayyama gaafate. Egaa ilmi Habashaa kun abbaa gadaa Oromoo jalatti guddatee tooftaa bulchiinsaa barateera. Gaafa umuriinsaa bulchiinsaaf ga'u aangoo abbaa isaa dhaaluuf Gondar deeme. Yeroo deemu kanatti aangoon abbaa isaa nama biraatiin fudhatamee isa eege. Suusiniyoos wanta godhu waan dhabeef gara nama isa guddisee abbaa gadaa Oromoo nama bokkuu kuraa jedhamuutti deebi'e. Abbaan bokkuu kuraas abbaan gadaa Oromoo Suusiniyoosiif loltoota Oromoo ramadee Suusiniyoos waliin Gondor deemanii mootummaa Gondor kan Suusiniyoos irraa fudhatame akka deebisaniif gaafate. Akka Oromoon sadan liiban waraana fardaan kurfeeffamee kennuufis damboobinaan gaafate. Oromoon wal mari'atee silaa nama garaan ka'e miilli hin taa'u akkuma inni gaafatetti hayyamee fi loltuu abbootii fardaa 400 wajjin isa eebbisee jalalaan geggeesse. Inni loltuu Oromoo saniin obboleessa isaa isa bakka isaa dhaale san mo'ee akkuma aadaa isaaniitti obbolaa isaa cufa mana hidhaatti naqee mootome. Barri inni booji'ame bara 1596 yoo ta'u kan inni biyya ofiitti deebi'e bara 1604 keessa. Suusiniyoos ammoo yeroo erga aangootti bahee lafa Oromoo kan turte Goojjam Oromoof ni deebisa waan jedhu Oromoon abdiin eegaa ture. Egaa akkuma walii galaatti loltoonni Oromoo 400 Suusiniyoos waliin Gondar deemanii mootummaa Gondar rukutanii aangoo dhaalmaa abbaasaa Suusiniyoosiif haa deebisan malee inni akkuma aadaa warra isaati. Waggaalee muraasa booda harka laateef nyaatee kakuu caffee achi darbatee Oromootti duuluu jalqabe. Wantootaa fi tarsiimoo waraana Oromoo waggaa 8 guutuu barateef isatti dhimma bahuun waraanni Habashaa kun kan duraan caala Oromoo miidhaa deeme. Egaa osoo Oromoon Suusiniyoos lafa keenya nuuf deebisa jedhee eeguu inni loltoota isaa ramadee Oromoo duraan lafa Goojjam irra jiranitti duulchisee Oromoo 12,000 ficcisiise. Uummanni hafe gara Oromoo liibanitti baqate jedha seenaan. Rukutamuu uummata isaanii kan dhagaan Oromoon Walloo fi raayyaa mootummaa Gondor weeraruun gumaa lammii isaanii deebisanii lafa hedduu qabatanii bulchiinsa Oromoo jalatti galchan. Suusiniyoos ilmoon guddifachaa keessaan nu gane maqaa nu himachaa jedhee aartistii Caalaa Daggafaa kan sirbe waa'ee namicha kanaati. Yaa warra abbaa hin himannee jaarra hedduuf nu dhaabdan dhadhachaa haaloon hin hafu ni baafanna dachaa jedhee seenaa darbe nu yaadachiise. Aartistii Caalaa Daggafaa galatoom jennaan. Amma immoo warri adiis moggaafamaa jiru. Isaanis waan barbaadan hin beeknu. Dhiyeenya kana lammiileen Chaayinaa 2 moggaafamanii jiru. Dubbiin kun gad fageenyaan ilaalamuu feesisa. Diina keessi lolu caala. Firaa diinomeessi lolutu caalaatti si miidha. Diinni Oromoos kana bareechee waan beekuuf Oromoo cabsuuf Oromootuma dantaaf bitamanitti dhimma bahaa turani. Ammas xurreedhuma sana irra jiru. Yaada koo kanumaan goolabeera galatoomaa.